Warahmatullaahi wabarakaatu. Yaa nama Rabbitti hajamte, wallaahi ati milkooyte. Namni Rabbiin jala harka qabate, Ustaaz Muhammad, hin hoongahu. Ati ilma namaa yoo kadhatte, yoo isatti hajamte, yoomuu xiqqaataadha. Har'a yoo gammachuun sii kenne, borillee wayta ati itti dhufte homa waa isa gaafachuuf isatti dhufte seha ilmi namaa. Rabbi ammootu adada ati isa gaafattuun, adada ani rakkadhe jettuuniin, adada ani kufe jettuuniin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ol si qaba, itti gammada. Gaafa tokko Rasuulli sallallahu sahaabaa gorsa ajaa'ibaa kennaniif. Maal jedhanii gorsan beeytanii? Li'an yaxtaxiba ahadukum xuzmatan calaa dhahrihi khayrun lahu min an yas'ala ahadan fayucxiyahu aw yamnacahu jedhanii Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Yaa sahaabaa kiyya dhageettanii jedhaniin. Yaa sahaabaa tiyya narraa dhagahaa jedhaniin. Wallaahi isin daggala dhayxanii, caakkaa bakka muyni jiru dhayxanii, qoraan cabsitanii duydatti baattanii gabaa fiddanii gurgurtanii akkasitti jiraachutu caalaadha jedhanii, ilma namaatti hajamtee nama jala harka qabattee fedhu sii kennee fedhu si dhooggatee ilma namaatti hajamurra qoraan cabsitee jiraachuu isinii wayya jedhanii Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi sahaabaa isaanii gorsa akkanaa kana kennaniif. Kana jechuun maa inni uftaatee yoo jiraatte dalagaa bara wanni asirraa fudhannu, akka amantaa Islaamaa keessatti harka nama jala qabachuun hin barbaachifne, dalagaa tamiyyuu tuffachuunillee akka hin barbaachifne, akkasuma nama kadhachuurra hojjetteetiniin jiraachuun akka irra barbaachisaa ta'u Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi sahaabaa Rasuulaa ammootuu gorsan jechuudha. Kanarraa wanni nu fudhannu, ati ilma namaatti yoo hajamteetiniin jette ilmi namaa kabaja sii hin qabu. Sillee hin kabaju. Rasuulli hadiisa tokko keessatti maal jedhaniiyyuu, namni akka namni si jaalatu yoo barbaadde jedhanii sahaabaan, jaalala namaa horachuu yoo ka barbaaddu taate, izhad fiimaa cinda annaasi yuhibbuka annaas. Ilma namaatti hin hajamin, qabeenya isaatti hin hajamin, salaama gaafadhu, akka nama muslimaa waliin jiraadhu malee itti hajamuu baannaaniin ilmi namaa si jaalataa jedhan. Yoo ati itti hajamte ammootu si kuffisa. Wayita maraa kadhama kiyyaaf deeme jedha. Dhaamsi keenya ka har'aa namatti hin hajamin Rabbi malee jechuudha. Sheyni keenya Sheekh Muhammad hafidhahullah wa ra'aa asirratti yaada dabalataa isiniif haa kennanii. Baarakallahu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا وبارك في علمكم وعمركم شيخنا الشيخ سعد. هذا الموضوع موضوع مهم جدا جدا في هذا الزمان. نحن في زمن كثر فيه السائلون. Yeroo ammaa kana keessatti gorsi akkanaa barbaachisaa fi murteessaadha. Yeroo ammaa kana keessatti yeroo kadhaan faaruu taatee, kadhaan heddummaattee babal'attee keessa jirra. Kadhaan ammootu fokkattuudha. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu Rabbii alayhi akki jedhan: alyadul culyaa khayrun min alyadi suflaa. Harki kennitu caaltuudha. Min alyadi suflaa, harka kadhatturra jedhan. Maal jechuudha hadiisa kana keessatti Rasuulli Rabbi salawaatullaahi wasalaamu Rabbi alayhi wanni isaan wasafaniin harka kadhattu harka gad'aantu, ilaalchuma namaattu bara gad'aantuudha. Gad'aantummaadha. Kadhaan gad'aantummaadha. Itti fudhattuyyuu gad'aantummaadha. Kanaafi kadhaan waan fokkattuudha. Hamma danda'ametti ilmi namaa dalagatuudha. Dalagaa tamuuyyuu tuffatuu dhabuudha. Yeroo tokko tokko beeytani, hawaasa keenya keessatti wanni barameetiin duubatti nu hafise, keessattuu maqaallee dhahuu baadhu, akka saba keenyaatitti tuffatu tuffii dalagaati. Amma magaala mateena tana keessa yoo argitee jettan, ka listiroo dalagu, ka loozii gurguratu, ka waa uffata baateetiin deemu, ka waan kakaalsiin deemu, hawaasa birooti. Walaayitaarra waan garaagaraarra nama keenya yeroo hedduu yeroo kadhatu agarta. Wanni akkanaa kun waan fokkataadha hawaasa keenya. Kun baharatti deemaa jira. Biyya tantee bareedduu akkana jirtu tana keessatti mee itti achi qaba uummanni keenya halaalu. Biyya teenya dachii bareedduu akkana tana keessatti, qilleensa bareedaa akkana keenya keessatti dayfitee dalagattee tiniini yoo kakasabatu kataatu taate Rabbiin si duroomsa. Kanaafi gabaabumatti kadhaan fokkattuu fi jibbamtuu akka taate diiniin keenya nu ibsa. Jazaakumullahu khayran wa baaraka fiikum, Sheekh Sa'ad. Akkasii obboleewwan keenya, ilma namaatti hin hajamina, Rabbi qofatti hajamaa jenna. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.